Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokkotti ni amanu. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokkotti ni amanu. Amiin. Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, sadan Waaqayyo tokkotti ni amanu. Amiin. Kabajamootaaf jaallatamoota maatii Waaqayyoo, Waaqayyoon kan isin jaallatu, isinis Waaqayyoon kan jaallattan hordoftoota chaanaalii Fayyee Abbiituubii biyya keessaaf biyya alaa haala mijatuu fi mijanne keessa jirtan hundumti keessanuu nagaa Waaqayyoo isa jiraataa akkam jirtuu akkam turtanii. Amiin. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos badii keenya balleessaa, baay'ina keenya cubbuu, gidiraa keenya fi dadhabbii osoo hin lakkoofne inni Waaqa abboota keenyaa qulqullootaa duuka bu'ootaa kan ta'e galanni, kabajnii fi ulfinni guddaan bara baraan isaaf haa ta'u. Deessuuf yaada Waaqayyoon ofiisaadha kan taate Kiruubeel Kakwaaraa daawwitii jireenyaa mallattoo fayyinaa kabajni, galanni, ulfinni guddaan maqaa isheef haa ta'u. Argamoota qulqulloota toroota Waaqayyoos akka aangoo fi sadarkaa isaaniitti galannii fi kabajni guddaan bara baraan isaaniif haa ta'u. Kabajamoota fi jaallatamoota maatii Waaqayyo hundumti keessan hordoftoonni chaanaalii keenyaa baga guyyaa ayyaana Dabra Taaboor bara 2012 yookaaniif ayyaana bu'ee baga geessan baga geenya isiniin jechuun barbaada. Kanatti aansuudhaan miseessonni keenya hordoftoonni chaanaalii keenyaa sheer gochuudhaan ayyaana kana ri'oota keessanii fi wallaa garaagaraa wajjin haa kabajnu isiniin jechuu barbaada. Kanatti aansuudhaan warreen miseessummaadhaan guuttanii hin jirre immoo sabiskiraayib, sheer, laayik gochuun dhaamsa keenya ta'uu asumaan isin beeksisna jechuudha. Kanatti aansuudhaan barumsi chaanaaliin keenya guyyaa har'aa qabatee dhufe ayyaana Dabra Taaboriidha. Dhagaa ayyaana Dabra Taaboor jechuun maal jechuudha? Akkamittiin kabajna? Maaliif kabajna isa jedhu kan ilaallu ta'a jechuudha. Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos sagalee kanaatiin akka nu barsiisuu fi akka nu gorsu fedhaa fi ayyama Waaqayyo nuuf haa ta'u. Dabra Taaboor jechuun tulluu Taaboor jechuudha. Tulluun Taaboor tulluu gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos filatee irratti barsiisaa, irratti tajaajilaa ture keessaatii ishee tokkodha. Tulluun kun tulluu nagaa jedhamti. Tulluun kun tulluu icciitii jedhamti. Tulluun kun tulluu araaraa jedhamti. Tulluun kun tulluu kabajaati. Sababbiin isaa gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos humna waaqummaa isaa, aangoo waaqummaa isaa, bifa eenyummaa isaa kan itti agarsiise, waa'ee tokkummaa fi sadummaa isaa ifa baasee kan itti agarsiise tulluu Taaboriidha. Egaa barumsi kun icciitii bal'aa of keessaatii qaba. Gaggabaabsine yommuu ilaallu gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos namoota 5 qabachuudhaan tulluu kanarratti argamuudhaan humna waaqummaa isaa fi dinqii waaqummaa isaa, ajaa'iba isaa kan agarsiise ta'uu ilaallaa jechuudha. Waaqayyo gooftaan keenya warreen biyya lafaa keessa foonii fi lubbuudhaan jiraatan, biyya lafaa keessa warreen deddeebi'an, abbootii biyya lafaa keessaati duuka bu'oota 12 keessa hangafa duuka bu'ootaa Beexiroosii fi Yohaannis, obboleessa Yohaannis kan ta'e Yaaqoobiin qabachuudhaan tulluu kanatti argama. Warreen du'an keessaati ammoo hangafa raajotaa kan ta'e Museedhaan fooninis lubbuudhaanis biyya lafaarra kan hin jirre jiraattota warreen jedhamanii samiitti ol fudhataman keessaati ammoo Eeliyaasin waa. Ajaa'iba hojii Waaqayyoo ilaalaa. Biyya lafaa kan jiranis, kan du'anis, kan jiraatanis iddoo sadiitii walitti waame. Maaliif jarreen kana waame? Gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos bartoota 12 qaba. Isaan keessaati namoota 3 qofa maaliif waame jechuu dandeessu. Kan du'an hedduudhaati, qulqulluu kan jedhaman hedduudha, raajii kan raawwatan hedduudha. Maaliif warra du'an keessaa Musee waame? Kan ol ba'anis hedduudha. Yohaannis ol ba'eera.
Enook ol ba'eera. Namoonni hedduun isaanii ol ba'aniiru. Isaan kana keessaa immoo maaliif Eeliyaasin waa? Gochaa fi dinqiiwwan guyyaa kana nuti raawwachuudhaan kabajnu immoo maaliif kan jedhu ilaallaa jechuudha. Egaa gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos biyya lafaa keessa deddeebi'ee yommuu barsiisutti aantii koo warreen ittiin jechaa ture, firoottan koo, obbolaa koo warreen ittiin jechaa ture duuka bu'oota 12 qaba ture. Duuka bu'oota 12 keessaa garuu Phexros fi Yohaannis fi Yaaqoob qofa fudhatee gara tulluu Taaboritti ba'e. Abbootiin raajotaa hedduutu jira. Isaan keessaas Musee fudhate. Isaan kana tokkoon isaaniitiin ilaallaa jechuudha. Egaa Waaqayyo gooftaan keenya duuka bu'oota 12 keessaati namoota 3 qofa fudhachuun isaa yeroo Waaqayyoon biyya lafaarra deddeebi'ee barsiisaa turetti, yeroo Waaqayyoon biyya lafaarra deddeebi'ee tajaajilaa turetti, yeroo Waaqayyoon biyya lafaarra deddeebi'ee barsiisaa, fayyisaa, gorsaa turetti duuka bu'oota 12 keessaati Phexros baay'ee shakkaa ture. Waaqummaa isaa, hangoo isaa, humna isaa shakkaa ture. Shakku malee garuu yaada isaa keessatti yeroo gaafii gaafatamaa turetti immoo Phexros hunduma dursee ati Waaqayyoodha, ilma dubaruu Maariyaamiiti, ilma Waaqayyo abbaati, gooftaa hunduma danda'uudha, Yesuus Kiristoos jedheen si waama jechuudhaan yeroo Waaqayyoon gaafii isaan gaafachaa turetti nama deebii deebisaa ture. Haa ta'u malee Phexros akkuma ariifatee deebii deebisu immoo ariifates shakkaa ture. Kan inni shakkaa ture immoo gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos mana qulqullummaa kana yoo diigdan guyyaa 3tti deebisee ni ijaara jedhee yommuu inni barsiisu Ayuudonni, Azaabonni, warreen amanis kan amanis yommuu itti shakkaa turanidha barumsa kana. Mana qulqullummaa kana yoo diigdan guyyaa 3tti deebisee ni ijaara. Namni mana qulqullummaa diigee akkamitti guyyaa 3tti deebisee ijaara? Salamoon waggaa 46 guutuu ijaaraa turedha. Inni garuu akkamittiin guyyaa 3tti ijaaraa kan jedhan shakkaa turanidha. Sana qofa osoo hin taane ani nan du'a, guyyaa 3ttis immoo du'a moo'een ka'a jedhee gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos yommuu barsiisu, kuni gonkumaan ta'u, namni du'ee guyyaa 3tti du'a moo'een ka'u, namni du'ee tasayyoo galuu hin danda'u, ati seexana moo Waaqayyoodha jedhee Phexros hanga kanaatti shakkaa tureera. Taadaa Phexros shakkii of keessaa qaba. Sanaan booddee Waaqayyoon hanga ilmi namaa du'ee du'a moo'utti ati yeroo 3 na kaadda jedhee isatti dubbateera. Phexrosis shakkii of keessaa qaba. Isa kana waan beekuuf Waaqayyoon humna isaa, waaqummaa isaa itti agarsiisuudhaaf isa waamedha. Yohaannis immoo warreen tokkummaa fi sadummaa Waaqayyoo shakkan keessaati Yohaannis nama jalqabaa ture. Waaqa ta'uu isaatti hin amana, uumaa ta'uu isaatti hin amana, gooftaa ta'uu isaatti hin amana. Garuu tokkummaa fi sadummaa Waaqayyoo shakkaa tureera Yohaannis. Yaaqoobis akkasuma. Yohaannis bara biyya lafaa keessa deddeebi'ee barsiisaa turetti tokkummaa fi sadummaa Waaqayyoo qoratee bira ga'ee arguudhaaf karaa deemaa tureera. Waaqayyoon bira ga'een tokkummaa fi sadummaa Waaqayyoo kana bara jedhee karaa deemaa tureera. Yommuu kana namni qola buuphaatiin bishaan galaana hedduu waraabu karaa irratti arge Yohaannis. Ajaa'ibsiifate, dinqisiifate. Yaa namana akkamittiin qola buuphaatiin bishaan kana waraabdee fixuu barbaadda? Kun gonkumaa hin danda'amaa jedheetu Yohaannis namicha kanaan gaafate. Yeroo kana namichis immoo ati akkamittiin sammuu ilma namaati ishii xiqqoo kanaan, yaada ilma namaa ishii xiqqoo kanaan, beekumsa ilma namaa ishii xiqqoo kanaan tokkummaa fi sadummaa Waaqayyoo mareen qoradheen bira ga'a jettee yaadda? Namni tokkummaa fi sadummaa Waaqayyoo guutummaa isaa maree qoradheen bira ga'a jedhu nama qola buuphaatiin bishaan galaana guddaa kana waraabee tanaan fixa jedhee yaadu jechuudha jedhee namichi kun Yohaannis itti deebise. Yohaannis sanaan booddee hin amane. Amanuu isaarraan kan ka'e jalqaba barumsa isaa keessatti
jalqaba macaafa qulqulluu barreessuu irratti waa'ee tokkummaa fi sadummaa Waaqayyootiin jalqabe. Jalqaba sagaleetu ture. Sagaleen sunis Waaqayyo bira ture. Annis Waaqayyoodhuma ture jechuudhaan waa'ee tokkummaa fi sadummaa Waaqayyootiin eegale. Waaqayyos shakkii Yohaannis beekee waa'ee tokkummaa fi sadummaa isaa, waa'ee samii, waa'ee mootummaa isaa, waa'ee waaqummaa isaa, waa'ee Waaqayyoon Abbaa, waa'ee Waaqayyo Ilmaa, waa'ee Waaqayyo Hafuura Qulqulluu Yohaannis ibseera. Yaaqoobis akkasuma ture. Akkuma Yohaannis ture jechuudha. Kanaafidha duuka bu'oota 13 keessaati 12 keessaati namoota kana sadan gara tulluu Dabra Taabooritti waamee waaqummaa isaa shakkan waan ta'eef Phexros waaqummaa isaa shakkii ture. Waaqummaa sana akka inni arguuf, maal akka inni fakkaatu akka inni arguuf yeroo Waaqayyo Gooftaan keenya biyya lafaarra deddeebi'ee barsiisaa turetti yaa Waaqayyo waaqummaa kee nutti agarsiisi, abbaa kee illee nutti agarsiisi jedhee Phexrosin isa gaafachaa tureera waan ta'eef gaafii kana isaa deebisuudhaan Yohaannis immoo tokkummaa fi sadummaa Waaqayyo argee amanuu barbaada waan ta'eef ija isaatiin, ija foonii isaatiin argee amanuu waan barbaaduuf Waaqayyoon tokkummaa fi sadummaa isaa isaanitti agarsiisuudhaaf tulluu Dabra Taabooritti isaan waame. Yaaqoobis akkasuma tokkummaa fi sadummaa Waaqayyo shakka waan ta'eef itti agarsiisuudhaaf isaan waame. Musee yoo maaliif waame jechuu dandeessu? Musee yoo maaliif waame laata? Isaan kun warreen kaan waaqummaa isaa shakkan, warreen kaan Waaqayyo Abbaa arguu barbaadan, warreen kaan ammoo tokkummaa fi sadummaa shakkan. Taadaa akkamittiin isaan kana itti agarsiisuudhaaf yoo isaan waame Musee yoo bara kakuu moofaa keessa du'ee tulluu Naaba'u jalatti awwaalamee ture ergamoota Waaqayyooti. Akkamittiin waame jechuu dandeessu? Museen immoo seera ba'uu boqonnaa 33 lakkoofsa 18 gaafa dubbisnu Museen akkas jedhee kadhachaa ture. Yaa Waaqayyo, ani hangan si wajjin deddeebi'aa turetti, hanga na waamtee Israa'eloota hanga geggeessu naa eeyyamtetti guyyaa tokko ijaan si argee hin beeku, ijaan si arguun barbaada ittiin jedheera. Yaa Waaqayyo natti mul'adhu, ani si arguun barbaada. Ati Waaqayyoodha, isa hunduma gochuu dandeessudha. Israa'eloota Gibxii kan baastedha. Galaana Eertiraa kan addaan kutteedha. Hojjaja Fara'oon galaana Eertiraatti kan hambisteedha. Hunduma gochuu kan dandeessu Waaqayyoodha. Garuu Waaqa na gargaaree kana, Waaqa uummata Israa'el garbummaa Gibxiitii baase kana jechaan sagaleedhaan malee waaqummaadhaan qaaman si argee hin beeku natti mul'adhu ittiin jedhe. Natti mul'adhu ittiin jedhe. Museen yeroo 570 ol sagaleedhaan Waaqayyoon walitti dubbachaa ture malee ijaan Waaqayyoon argee hin beeku. Waaqayyo tulluu Siinaa gubbaatti yeroo Museedhaaf Tsilaatii kennu duumessa keessaatiin dhufee Museetti osoo hin mul'atin kenneef. Museen fuula Waaqayyoo hin agarre ture. Si arguun barbaadaa ittiin jedhe. Yeroo kana Waaqayyoon seera ba'uu 33:18 irratti gaafa dubbisnu yaa Musee dugda koo malee fuula koo arguu hin dandeessu ittiin jedhe. Kana jechuun isaa kakuu moofaa keessatti na arguu hin dandeessu. Kakuu haaraatti garuu ilmoo mucaa namaarraatii dhaladhee du'ee du'an wayii keessatti fayyisee isinitti mul'adha waan ta'eef kakuu moofatti na arguu hin dandeessu ittiin jechuusa. Dugda koo malee fuula koo arguu hin dandeessu ittiin jedheedha. Eeliyaasis akkasuma. Yaa Waaqayyo, waggaa 3 fi ji'a 6 si kadhadhee rooba naaf caamsitee diina koo diina Israa'eloota akka mo'adhu na taasisteetta. Yeroo hedduu qormaata jalaa na oolchiteetta, mee yaa Waaqayyo natti mul'adhu ittiin jedhee Waaqayyo arguudhaaf barbaadaa tureera. Jarreen kana lamaanitti Waaqayyoon hin mul'anne kakuu moofaa keessa. Museen fuula Waaqayyoo osoo arguu barbaadu biyya lafarraa boqote. Eeliyaasis fuula Waaqayyoo osoo arguu barbaadu gara samiitti ol fudhatameera. Jarreen kana immoo sababa kanaaf waamee tulluu Dabra Taaboor irratti isaan fide. Museen fuula isaa argee deebii isaati gaafii isaatiif deebii akka argatuuf, Eeliyaasis fuula Waaqayyoo argee gaafii isaatiif deebii akka argatuuf
jarreen duuka bu'oota lamaan keessaa waamaman sadanis gaafii isaaniif deebii akka argatuuf jarreen kana walitti waama. Sanaan booddee iddoo tokkotti yommuu argaman Phexros ol jedhee yaa Waaqayyo asitti siidaa sadii ijaaruu, siidaa tokko siif, siidaa tokko Museedhaaf, siidaa tokko immoo Eeliyaasiif ittiin jedheedha. Sababbiin isaa Eeliyaas inni ol ba'ees dhufeera waan ta'e, Museen inni ol ba'ees dhufeera waan ta'eef yaa Waaqayyo asitti siidaa sadii siif ijaaruu jechuudhaan Waaqayyoon dubbate. Kanaaf dinqi akka kanaa Waaqayyoon raawwachaa tureera. Ajaa'iba akka kanaa Waaqayyoon raawwachaa tureera. Duuka bu'oonni sadan waaqummaa isaa, tokkummaa fi sadummaa isaa waan shakkaniif Museen natti mul'adhu waan jedheef, Eeliyaas illee natti mul'adhu waan jedheef jarreen kana shanan walitti waama. Warreen aangoo waaqummaa isaa arguu barbaadanii fi kan du'e du'aa kaasee kan ol ba'e fidee itti agarsiiseera Waaqayyoon akka ta'e. Warreen tokkummaa fi sadummaa isaa arguu barbaadaniif ammoo yeroo inni tulluu Taaboor gubbaatti isaan wajjin dhaabbatu samii keessaa abbaan dubbatee hafuurri qulqulluun bifa ifaatiin naannoo sana marsee ilmi immoo isaan bira dhaabbatee tokkummaa fi sadummaa sana arganii deebii isaanii raawwate. Musee fi Eeliyaas immoo akkasuma Phexros immoo waaqummaa isaa fuula isaa arguu barbaadu waan ta'eef yeroo isaan dhudhuma isaan isa ilaalaa jiranuu ifti guddaan samii keessaa dhufee naannoo sana golboobee Waaqayyoon ifa ta'uurraan kan ka'e fuulli isaanii, ijji isaanii ilaaluu dadhabee adda isaaniitiin gombifamanii Waaqayyoof sagadanii jira. Yommuu kana samii keessaatiin qaqawweessi balaqqeessi hin balaqqeessa'eedha. Iftis naannoo sana hin marseedha. Kun kan ta'e hundiyyuu halkan waan ta'e dukkannee fi ifti walii wallaallameedha. Dukkanee fi ifti waan walii wallaallameef tiksitoonni caakkatti loon eegan galchuu hin dandeenye. Ifa waan ta'eef achumaan caakkaa turan waan ta'eef dukkanni waan hin jirreef ifti naannoo sana fudhatee, ifti biyya lafaa fudhatee waan mul'ateef tiksitoonni beellada hin galchine alumatti eegaa turaniiru. Egaa tiksitoonni bara keenyas ijoolleen beellada eegan qancee tokkosu, goodattis daasii ijaarratu, bixxillees nyaatu. Isaan kun maaliif jechuu dandeessu? Bixxilleen maaliif barbaachise? Qancee tokkosuun maaliif barbaachise? Daasii ijaaruun maaliif barbaachise? Ayyaana kanarratti jechuu dandeessu. Egaa seenaa bal'aa qaba barumsi kun, achitti bal'aa qaba. Guyyaa sana biyya lafaa ifti waan fudhateef tiksitoonni beellada hin galchine caakkaa turan. Yommuu isaan caakkaa turan maatiin tiksitootaa ijoolleen keenya nu jalaa beela'aniiru jedhanii bixxillee tolchanii caakkatti geessani. Yommuu maatiin bixxillee tolchanii caakkatti geessan ijoolleen immoo caakkaa sana keessaatiin mukeen muranii daasii ijaarratanii daasii sana keessa taa'anii bixxillee nyaatan. Qancee immoo maaliif tokkosuu jechuu dandeessu? Fakkeenya qaqawweessa samii keessaati. Qaqawweessi yookaan bakakkan harca'ee namoonni sodaatanidha. Fakkeenya sanaadha. Qancee tokkosuun ijoollee. Bixxillee tolchuun kanaadha. Daasii ijaaruun immoo ijoollonni daasii keessatti nyaatan waan ta'eef. Garaa biraa immoo Phexros yaa Waaqayyo asitti daasii sadii ijaaruu, tokko siif, tokko Museedhaaf, tokko Eeliyaasiif jedhee dubbate waan ta'eef fakkeenya daasiiwwan sanaatii jechuudha. Kanaaf daasii ijaaruunis tiksitoonni daasii ijaarratanii keessatti bixxillee nyaatan waan ta'eef bixxillee nyaachuunis immoo maatiin ijoollee yeroo sanaa ijoolleen keenya beela'aniiru jechuudhaan caakkatti maatii isaaniitiif geessan waan ta'eef. Qancee tokkosuunis immoo fakkeenya qaqawweessa samii keessatti dhaga'ameeti waan ta'eef fakkeenyaan ala ayyaana kanarratti kan raawwatu tokkollee hin jiru siniin jechuun barbaada. Ayyaanni kun akka kanatti kabajama. Ayyaanni kun akka kanatti waaqeffama jechuudha. Waaqayyo gooftaan keenya humna waaqummaa isaa, aangoo isaa, bifa isaa warreen arguu barbaadaniif gaafii isaaniitiif tokkoon namoota shanan kanaatiif
gaafii isaanii isaaniif deebisu jechuudha Waaqayyo. Egaa Phexros waaqummaa isaa arguu barbaade waan ta'eef waaqummaa isaa shakke waan ta'eef waaqummaa isaatiin yommuu isaanitti mul'atu isaan garuu ilaaluu dadhabani ija isaaniitiin adda isaaniitiin lafatti gombifaman. Museenis waaqummaa isaa arguu barbaade, fuula isaa arguu barbaade. Dugda koo malee fuula koo arguu hin dandeessu kan jedheen sana fuula isaa yommuu itti agarsiisu Museenis ilaaluu dadhabee lafatti gombifame. Asirraatti kan nuti barannu waaqummaa isaa, fuula isaa, akkeenyummaa isaa namni ilaaluu akka hin dandeenyedha. Subscribe, share gochuu hin dagatinaa. Wasibaati Leegzaabeer.